ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Nuti wal gargaaruun rahmanni argama. Garaa walii laafuun nurratti dirqama. Walimmaa callifna yammaata muslimaa. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Nuti wal gargaaruun rahmanni argama. Garaa walii laafuun nurratti dirqama. Walimmaa callifna yammaata muslimaa. Wal daagachuu dhiifnee mee wal haa yaadannu. Wal cinaa dhaabbanne walii haa dirmannu. Akka Rabbii biraa rahmata argannu. Rakkoo teenya maraaf furmaata haa taanu. Kan qabeenya qabu kan qabne haa yaadannu. Nyaachifnee obaafne isaan haa uffisnu. Osoo addan fillee cinaa dhaabbannu. Yoo sooreysa taane hiyyeessa yaadannu. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Nuti wal gargaaruun rahmanni argama. Garaa walii laafuun nurratti dirqama. Walimmaa callifna yammaata muslimaa. Seenaa saxaaboota osoonii fi ilaallee hedduu wal gargaaran gaddaa gammachuullee. Abuu Bakr Siddiiq Bilaal yeroo laallee gurraacha fi diimaa osoo addan fillee. Bilaal bilisoomse jaalatee isallee. انصر لي أخاك ظالما أو مظلوما akkana jechuudhaan Raasulli nu dhaaman. Obboleessa tumsuu waa hunda keeysatti hamtuurra deebisu karaa Rabbi irratti. ارحموا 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 من في الأرض ارحموا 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 من في الأرض ارحموا ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Nuti wal gargaaruun rahmanni argama. Garaa walii laafuun nurratti dirqama. Walimmaa callifna yammaata muslimaa. Rabbi nu haa godhu warra walii tumsu karaa Rabbi irratti hogguu walii obsu badii walii arke waliif sirreessu rakkoo walii fuure Rabbii gammachiisu. Rabbi nu haa godhu warra walii tumsu karaa Rabbi irratti hogguu walii obsu badii walii arke waliif sirreessu rakkoo walii fuure Rabbii gammachiisu. Rabbii gammachiisu. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Nuti wal gargaaruun rahmanni argama. Garaa walii laafuun nurratti dirqama. Walimmaa callifna yammaata muslimaa. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ارحموا من في